Waraabee. Atileetota kunniin illee keessa seessisa qoy. Maal ari'aa jedhani. Guuttee? Ben. Arre, wush. Shik. Tik, Davidem. Davidem. Ay, ani kakak odon jari kah tidak derberat derap. Benum baratta lagan barsiisaa jira kinoo kanatti hordoftoota kiyya. Mas tokko kanatti laga barsiisaa ofii kiyyaafataa jedhee duuba deemaa. Fataa ennee deemaarraa. Jenna achi siqeessirraa fuudhaa godhi. Inna ani immoo mee bishaanis nan tufa. Waaqayyo nuun rooba. Bishaan tuffadheen beeri. Kiiloo ta'ala kanaan laala dadhabdee bishaan karaa irratti ni jala jiffattee harreentiyya. Ayyoo nagaa jirtanii fayyaa keessanii isin jennaa. Egaa har'a kinoo mastuun akkanatti himee bishaan waraabu malee jette jedha. Bishaan illee baay'ee mana hin jiru. Deemnee waraabnu malee naan jette lakkiin dandeenyu hin jedheeni diddee jaarikaa butattee kaatee jechuudha. Achumaan beenu kaa ilaalta hin jedheeni. Tabbi wayiin jirti jechuudha. Baay'ee kan nama dadhabsiistu takka achi baaste kinoo amma bayyanachaa jirti jechuudha. Wal qarqaarree baanna malee baay'ee ulfaataadha dhugaa dubbachuuf yoo ta'e. Kana fakkaata jireenya Itoophiyaa kanatti galuu barbaaddu jireenya Itoophiyaa kinoo mastuuyyuu jibbisiiste amma. Deebii weddi. Amma karaa biyya Arabaan deebi'aa jechaa jirti yoo iddoo argitaniif iddoo barbaadaa fi yoo ammoo iddoo argineefi asuma achi anumatu ergata bakka. Intala tiyya waan taateef amma booddeetti kana fakkaata dhugaa dubbachuu fi isiniin jedhaa. Keessattuu iddoo bishaan dhiyoo hin jirre yookaan immoo iddoo bishaan hin jirre gaafa taatan baay'ee ulfaataadha. Osoo amma oddoo keenya keessa bishaan nu bira gahee osoo waan oddoo keenya keessaa qabaannuti hin baanu jechuudha gadi. Yeroo dhufetti waraabbannaa yeroo hin jirretti immoo rakkoon qabu kanuma waraabbanni san fayyadamna. Har'aaf garuu bishaan nu bira hin geenye. Kanatti baannaa isiniin jenna guyyaa wayii nuuf illee darbuu dandeessu oddoo keenya keessatti bishaan nu galee. Akkasumas immoo hin jiru jechuudha bishaan boomballee erga badee 7 kana fakkaannaa akkasitti jirra. Gandi keenya dooshaadhaa yoo dhufuu barbaadanii bishaan nu fidaa kottaa isiniin jenna. Akkasii kun olaala akkatti ishiin jaarkaanii baattee deemtu du'atti anaan dadhabde maalii taate naan jetti. Amma kun ofuma ishiitii jaarkaan ishii baatte karaa sitti agarsiisamaa jechaa jirti immoo maalan godhare ammaan ani gizmuun karaa kana bishaan waraabaa karaan kiyyaaf kee tokko mati ka waliin miillu bar anachi
Ana cingadi buya tanan osu warabadde gala akka keeta zora wala seeta. Allah tamar. Shikaata o akkuma fedha keetii haa ta'u jedhaa kun akkanatti naan jechaarti na doorsisaa jirti narraa dhoggaa daraaseeraa hinaan kanatti natti taphattii takka bishaan waraabinaan jetti takka qoraan guuri jedhi takka biddeen tolchinaan jetti ana na jeeste dhugaa maal abboo lakki galatoom akkati na dadhabsiisaa jirti maal jireenya Itoophiyaan duraan hin beeku. Akkasii isiniin jenna turtii gaarii isiniif haa ta'u kun haati miiltaa akkanatti harkaan baattee deemaa jirti.